الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, akkamitti naaf jirtan? Fayyaa qabdanii? Soommanaa wajji akkamitti naaf jirtan? Rabbiin soommana keenyaa fi du'aa'ii teenya cufaatu Rabbiin nurraa haa qeebalu. Soommana kana keessa warra Rabbiin halkanuu rahmata isaatiin jalla jalaalu Rabbii ibiddarraa bilisa isaan baase Rabbiin nu haa godhuu. Yaadaa muraada keenya Rabbiin nu haa guutuu. Dhukkubsataa keenya Rabbiin nu haa fayyisu. Nama nurraa du'e cufaatu Rabbiin rahmata haa godhuu fi nutiifis ikhlaasa itti ba'aa xiqqee istiqaamaa Rabbiin nu haa kennu. Kaatimaa teenya Rabbiin nu haa tolchuu jechaati. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, irra hedduu namaa yeroo furuu dogongora tokkootutu argama yoo laaltan, yookaan hangama kiyyaan dogongoraan agaree takkaatu jira. Yeroo furuu gariin namaa amma nu cufaatu du'aa'ii haffazneetu jira. Du'aa'iin sanii lama. Insha Allahu ta'ala hadiisa lameen kanaan isinii hima. Tokko da'iifa, tokko ammoo hasani. Irra hedduun namaa ammaan tan, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo fure Facebook irrattis ni agartan yookaan du'aa'ii inni beeku tana ja'a. كما في الحديث الذي رواه الإمام أبو داود في سننه، كان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول إذا أفطر: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. دعاء تنجا ججو. اللهم لك صمت، يا الله يا الله، sumaafin soomane, anin kun sumaafin soomane, ammallee hiree teetirrattiin furee, rizqii teetirrattiin furee, bimaanaa rizqii ati naa hirte irrattiin furee tajettu du'aa'ii tana ja'aa jechuu. Obboleeyyan kiyya islaamaa, yoo ammaan tana hadiisa kana akka waliin jenne, Imaam Abu Daawudiitu odeesse. Suleymaan ibnul Ash'ath Assaajistaanii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Hadiisa kana keessa yoo laaltan, obboleeyyan kiyya, Mu'aadh ibni Zuhrataa keessa jira. Annahu balagahu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam كان إذا أفطر يقول: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. akkana jetti. Sanada kana yoo laaltan, Mu'aadh ibni Zuhrataa keessa jira. Inni kun taabi'iidha. وهو حديث ضعيف مرسل. إمام المنذري رحمة الله عليه رحمة واسعة akkana jeen. وضعفه علامة الألباني رحمة الله عليه رحمة واسعة في ضعيف أبي داود. Garuu nuti ta jechuu qabnu tami? Du'aa'ii ammaan tana ani isin himuuf deemu tana jechuu qabnaa jechuu. Obboleeyyan kiyya islaamaa, hadiisa kanallee Imaam Abi Daawudumaatu odeesse sunana isaa keessatti rahimahullah wa akrama, min hadiisi Abdillaahi ibni Umara radiyallahu anhuma. Wa fiihi Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan jedhu tahee yeroo furu: dhahaba dhama'u, deemee jira, dheebuun deemee jira, akkana ka jedhu ta'e. Wabtallat il uruuqu, wabtallat jiitee jirti, al uruuqu hiddoowwan jiitee jirti yookaan qoqqeen jiitee jirti. Wathabata al ajru, mindaanis ragga'ee jira, inshaa Allahu, Allahan yoo fadhee. Du'aa itana jechuu qabna jechuu. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. Tana jechuu qabna. Dogongorri isaa, obboleeyyan kiyya, namni garii rahmata Rabbiitiin jalla jalaalu Rabbii du'aa'ii hadiisa hasana jenne kana ka jedhu garuu yeroo kam jedhanii beektan, obboleeyyan kiyya? Odoo waan Rabbiin isaaf laaffise, timira tahuu, bishaan tahuu, aannan tahuu, sharaaba tahuu, waanuma fedhe haa ta'u. Furuun bareedaan timira. Timirri yoo dhabame bishaan, yoo san aannan yookaan halaawaa, waan mi'aawaa sani. Timirri faayidaan isaa hedduudha, obboleeyyan kiyya. Yoo Rabbiin nu laaffise guyyaa biraati ilaalla. Odoo hin nyaatini yeroo ammaan tana adhaana godhe gaa, irra hedduun namaa muqallidaa, Rabbiin tanas nurraa jijjiiru, yeroo adhaanaati afaan kaayyata. Amma afaan kaayyatee odoo hin nyaanne ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى جا. Garuu ka jechuu qabnu eega nyaannee booda. Mee ilaali, ذهب الظمأ deemee jira, dheebuun deemtee jirti. Mee oduu bishaan hin dhuyne eessaan dheebuun deemti jechuu? Dura eega nyaattee booda, san booda yeroo nyaattu gaa bismillah jettee harka mirgaa keetiin waan sitti dhiyaattu, waan Rabbiin si laaffisee ni nyaatta, bishaan ta'uu ni dhuyda. Eegasi ذهب الظمأ وابتلت العروق. وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. بدل اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت جنسني وبلينك يا إسلاما ذهب الظمأ وابتلت الأروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. أسمى جلت اللي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. أكن اللي تنلي تيداد وبلينك يا إسلاما دعائي تنلي عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن أبيه اللهم إني أسألك يا الله يا الله أن كن سنكردا برحمتك التي وسعت كل شيء رحمة تيتين سكردا رحمتني تيتنو وهيوك ولينجيسي أتين كن أكا أنا كان أرارمتون سكردا جاني تنلي تيايدا نونجي إرهدون نما دعائي تنجا جتشوك أبا أبليين كيا يوكا نموتو تنجتشوك أبنا تريفون تناسن اللهم لك صمت ودون جيني waan biraatii miti waan takkaa fi lama wala haa yaadachiisnuu je'eeti tanaan ja'ate anis kanin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbiin waa godhu anaaf isinuu rabbiin addunyaa fi akhiratti rabbiin waa milkeessu yaadaa muraada keenya rabbiin waa guutu dhukkuba kanallee rabbiin nurraa haa kaasu dhukkubsataa keenya cofaatu rabbiin nuuf haa fayyisu nama nurraa du'e cofaatu rabbiin isaaniif rahmata haa godhu qabrii isaanii rabbiin caffee caffee jannata haa godhuu fi boolla isaanii boolla ibiddaa rabbiitti hin godhin galmee isaanii illiyyiinitti isaaniif haa galmeessu kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbii isaan haa godhu siraaxa gubbaa akka mandiisutti isaan haa dabarsu rasuula keenya waliin sallallahu alaihi wa alihi wasallam firdaus al-aalaa keessatti saahiba isaan haa godhu nutilleen addunyaa tanarratti rabbiin rahmata nu haa godhu guyyaa dachiitillee rabbiin rahmata nu haa godhu dachii keessattillee rabbiin rahmata nu haa godhu allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala jamiil mursalin wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.